Warra na miidhu jirtan kanallee Rabbi zajaa isinii haa kafalu. Akkas akkas jedhee tis isinitti hin dubbadhu. Rabbitti isin himadhe guyyaa jum'aa kanaanii, wallaahi Rabbitti isin himadhe. Hedduu takka, hedduu takka, hedduu takka, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkan jee isiniif himu hin jiru. Baay'ee na bara nama akkana waan akkana dalagu kana dhibbaan dhibba waan beekuu fi amma fidanii bakka majlisa irratti waan akkana kana yeroon dalagamu gaariidhaa miti. Rabbii kiyya tokkochaan qaba. Lubbuun namaas gaafa Rabbii baatu baati. Sammuu tiyyaa waan akkana na godhan yeroo hedduu na dhukkubsu irraa hin beeku. Yeroo hedduu na dhukkuba isiniin jechuuttiin jira. Rabbi isin himadhe, Rabbii guyyaa kana isin himadhe, isinumatti haa deebitu waan isin naa yaaddan hundinuu. Rabbiin akka garaa kiyyaa naaf haa godhu, akka garaa keessanii isiniif haa godhu isiniin jaa. Isin gama keessaniin waa hedduu na yaadu jiranii. Rabbiin zajaa isinii haa kafalu. Ilmee qabdanii ilmaa fi ilmoo keessanii Rabbiin isiniif haa deebisu isiniin jaa. Ana akkan jedhee himu hin jiru. Rabbittiin himadhe, nama akkana na godhu jiru, nama akkana na dararu jiru kana, namni kuni kana kana isiniin jedheetiin hin himu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, hedduu takkaan aaree nagaan naa tura. Akkuma argitan, asirra argitan kana hundaafuu baay'ee takka na aareetiin hin jira. Kanalla wallahi Rabbiin isin haa qabu. Ilma namaa hin amanina. Ilmi namaa jechuun bineensa. Ilma namaa jechuun, ilma namaa jechuun irraa gadiidha bakka isinii galee, nama waa'ee ofii yaadu malee waa'ee namaa hin yaadnedha. Jireenya kana keessatti dhugaa yoo isinitti hime, wallahi wabillaahi, ani gaafa amanina. Uf eeggannoo godha. Rabbiin isin haa eegu. Osoo isin wajjin nyaatanii, isin dhuganii, deebi'anii isin nyaatanii. Anama waan mana na dalagame kana akka mataa kiyyaatti shakkiidhaan ni beekaallee, shakkiidhaan ni beeka. Ani ammoo ittiin amanee waan nama san illee hin jedhu. Rabbitti himadhe. Isa ka beeku, isa ka waan hunda beeku, Rabbiin akka beeku waan hin taane waan naaf yaadan kana isaanumatti haa garagalchaniin jira. Kanaafuu jabaadhaa isiniin jira, of jajjabeessa. Ijoolleen teenna, ijoolleen shamarranii, namni tokko gaafa jiraate, namni tokko gaafa wanni jedhe sirriidha. Nama Roozaan akkanatti jireenya isii akkana jirti agartanii argitan malee, akka itti jiru keessa kiyya nama Rabbiin malee namni tokko hin beeku. Takka gammachuudhaan jiraachuu jira, takka ammoo gaddaan jiraachuu jira jechuudha. Kanaafuu isin martuu akkanuma. Rabbiin inshaallah jireenya keessan keessa jiruun addunyaa xiqqishuudha. Hanga jiraannu san guyyaa takkitti yoo gammannee jiraanne. Warabbal kaaba hin sobne, wallaahi asli Rabbiin. Nuti shantama dhaabnuu nun dhiisanii amma. Amma haadha bakka hin dandeenye. Bakka adeemu. Hubadhee. Tokko hin danda'u, tokkichuma nagaa. Wallaahi hin danda'u, wallaahi asli hin Laa laa danda'u. yaa. Wallaahi gubadhee, narraa hafa geemiin kun, wallaahi gubadhee. Takka akka gubadhee hin beeku, Rabbi. Gana gubatta, yoon gubatte nuuroo widdinnatii nu gube. Sooftii afaanii guurataa dhaasi. Laa, qixxaa nyaataa jirti. Wallaahi asii baafata. Sukkaara itti nyaadhaa jara, nama isin gube. Makkiin qaaraa takka qofa nyaattee bara. Maalish. Qabadhaa reemaan nu laaltan. Geemii sirrii miti. Annu rafaa nagaatti. Wallaahi laaziim hin ta'u. Wallaahi hin ta'u waan akkanaa. Inuma hin ta'u, no, dhugaa hin ta'u. Ibsi jaan sodaatin nun danda'an. Tokkoof duwwaa ishii 7,000 isin moone amma. Oo qaxxaamu lammaffaallee kanumaa walitti. Family copy link maa kuma nagaa ture dhabdan garuu. Furriin keessaa gad deemaa jira waan ofii. Maal jiru? Ayizoo ayizoo. Abbaan edda gubattee kun maal na yaastee. Kanuu arrabni kiyya sisi. Family family. Copy link godhanii tap godhanii ene guddooti. Tap tap godha malee tap tap godha gubanne. Bilaakin follow naa godha. Tokkoon tokkitu tokkitu follow naa godha. Gurra kana keessaa wayiin na iyyaa jira boo. Maaliif gurra keessaa si yaree afaan keessaa si yuuqa. Ababaa guutan. Aarii qaba aarii qaba obsi. Ababaa 18 ababaa nuu guutaa ishii warri ababaa please. Ammallee abaaboon Ababaa guutuu wal gargaaraa ishii. Ababaa wal gargaaraa ishii. Ababaa ijoolleen ibsishaa ta'e ijoolleen bakka itti faana ta'e ababaan qabdu waan ta'eef isin ababaa nuu guuta. Double irratti jalaa fagaan. Rabbiin sodaadha. Double irratti jalaa fagaan. Ababaa. Warri mana kiyyaa timingiin eeginaati abaaboo takka takka kennaan warra Ababaa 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 qofa guuta. Abaaboo qabatanii timingiin eeginaa.